laaltus gaaruma akkam naguma fayyuma waan ollaa fi rangabu tasuma dhufte na laaltus gaaruma yaadamme bulbula taan irrii godhamee damme sumayyaadha jira nageetti jiraadhu nageetti amman dhufee hiraalee si goongadhuutti nageetti jiraadhu nageetti jiraadhu kana taliidha injedhu ganama galgala kibbata idiyaa kabaan maaf injedhu taliidha ganama akkam naguma oromiyaa akkam oromiyaa sinjedhanis kabadiyaan harmeeku akkam oromiyaa sirraan soorete sirraan argadhe jaalala kan namaa beelada badhaate qaroomii nagabda maaltu sin qixxaate qabeenya uumamaan kan hedduu badhaate akkam oromiyaa. Wow, mee maqaa keenyudha. Kiyya basuuf gaadhe aan abbaan kiyya naa baase mana barumsaattis kan mana yaa'u. Eessa jiraata mee? Shaaretti immoo Fiqaaduu jedheen mogga'ee tureeyyu achii bahee gama ogummaa harkaatis nan danda'a fakkii. Eenyu kana gitaara kana ofii hojjettee? Kana ofii kiyyaaf iyyaadha. Mee maanni yaadni kee gara fuulduraatti maal ta'uu barbaadda mee karoorri kee? Akkuma gootota faarsuu seenaa isaanii dudubbisuu fi sagalee isaanii yaadachuu isaan nan yaada. Masiiqollee akka yaaltu akka manaa qabdu maree funatti himte? Isaallee akaakayyuu kiyyarraa eessumni kiyya falmachaa ture muraayyuutti hidhameeti achimmoo cabsee bahee balaa konkolaataatiin ji'a tokkoon booddee irra ga'ee akkasuma kan inni tolfate amma maasiinqoon kun isarraa hin dhaale jechuun nan danda'ama. Kanaamma ofii keetiif harkuma keetiif boca gitaaricha kan ofumaa keetiif hojjette? Ofii kiyyaan yaade. Maal irraa hojjette mee? Kana kombolsaatoo fi muka mana meeshaa farniicharii keessa gaafadhe kadhetana walitti qindeesse kana achiin fidee gaafan dura fedhu kun walitti dheeraa tureeyyuu qixxeetti kuteen kana siin falaffalee borobboree jechuudha itti gaggalchee jechuudha. Kanaaf xiiccitaa sirbi baay'ee sirbuu dandeessaa? Sirbi dura nu sirbite kan xilaawunii achumaan immoo xilaawunii irratti ofii keeti kan uumtedha walalicha amma gara dhumaatti irra nu jette kun. Itti fakkeessee sagalee fakkeessee kana dhiba malee galatoomii jabaadhu bakka yaaddeen geessaa jabaadhu sin jedha.